Gorsa gabaabduu tokkoon isin gorsa, obboloota koo: walirratti hin duulina, walirratti hin ka'ina, walirratti hin jedhina. Maaliif? Har'a kana otoo jirru boruu hin jiru, boruu otoo jirru iftaan hin jiru waan ta'eef, obboloota koo, walirratti hin duulina. Deemsa biyya ormaa karaa fagoo kana kanan faana imalu. Wadaroo jabaataa kanan itti hidhadhee gaale koolu. Kan akka keenya jiru firri fiira caalu. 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 Ofii kee abdattee mana kan na baaste. Hin beektu gaaf tokko bineensaaf na laatte. Fiixaan ba'umsa kooti ati gooftaa. Fiixaan ba'umsa kooti ati. Mul'ata koo fagoof sidoonii coomsa. Jalqabniif dhumni koo. Baay'ee tokko namatti tola. Mucayyoonis immoo fayyitee algaa ishii irra kaatee, mataa ishiis haaddamu, rifeensi marga boru. Innaa garuu niitittiin baay'ee tokko nama gammachiisti, dhugaa Waaqayyoo. Hin jiru namni akkasii, namni akkas nama gargaaru hin jiru. Sa'aatii kanatti nutiyyuu wal jibbinee jirra. Nutiyyuu walii ta'aa hin jiru. Nutiyyuu wal jibbinee jirra, garuu namni biyya biraa immoo akkas yeroo nu gargaaru, yeroo nu faana ta'u, nuti yoo eessa jirra? Dhugaa Waaqayyoo, nuti yoo eessa jirra? Innaa kan dhukkubsachiisterra, kan maallaqa ishii kaffaltee akka ishii jaallamtu gooterra, kan immoo nyaata geessitee fi nyaata immoo wajjiniin, dhugaa Waaqayyo, imimmaantu na qabee anaan, dhugaa. Maaliif? Namni keenya sa'aatitti wal jibbeetti wal ajjeesutti, namni keenya sa'aatitti wal nyaatutti, namni keenya sa'aatitti, I don't know. Na baay'ee tokko namatti tola. Galatoomi, شكرا كتير. እና biraan nagaa, dhugaa Waaqayyo. እና lammataan immoo obboleetti keenya Tigist, Tigist Iluu kan jedhu, mucayyoo Dubaay sana, Waaqayyoon baga si ishii baasee, baga si baasee, Tigee koo. Waaqayyoon uumaan koo baga si baasee, Rabbiin baga si baasee, haati koo dubaroo Maaramiin baga si faana taate. Dhugaa Waaqayyoo, baay'ee nama gaddisiisa. Har'a jira jennee boru hin jirru, boru jira jennee gizee ittaanu immoo hin jirru. Kanaaf Tigee koo, baga Waaqayyoon si baasee, dhugaa Waaqayyoo, baga Waaqayyoon si baasee, baga Rabbiin si baasee. Waa hunda jalaa Rabbiin nu haa eegu. Obboloonni akkasuma mana namaa jirtan, daa'ima namaa eega jirtan, irra deddeebiidhaan of eeggannoo godhaa, sirriitti of eeggannoo godhaa. Maaliif? Baay'ee ulfaata. Beenzila jechuun, dhugaa Waaqayyoo, Rabbiidhuma kootu ishii faana ta'e malee, abbaadhuma kootu ishii faana ta'e malee, waan jalaa ba'amu miti. Innaa oh my God, dhugaa Waaqayyoo, yeroon argu, yeroon viidiyoo ishee ilaalu, yeroon tini jedhu, baay'ee tokko na gaddisiise, dhugaa. Har'a nu faana taphattee, nu faana kolfitee, nu kofalchiiftee, nutiyyuu wajjin intini jennee, har'a yeroo biraa deebinee dhabnu daqiiqa tokko keessatti, baay'ee tokko nama gaddisiisa, dhugaa Waaqayyoo jechuudha. Obboleetti koo Tigee koo, baga si baasee Rabbiin, baga Waaqayyoon si baasee. Ammas balaa karaa deemuu jalaa Rabbiin si haa eegu, nagaadhaan maatii keetti si haa galchu, obboleetti qaalii. Dhugaa Waaqayyo, taphachuu kolfuu malee namarree adda baastee layyaateen hin jettu. Kanaaf oh my God, baay'ee tokko ulfaata, dhugaa Waaqayyoon. Naa Tigee koo, baga Waaqayyoon si baasee, baga Rabbiin si baasee, dhala namaarree baga balaan irra hin gahinii, mana isaaniirree hundumaa Waaqayyoon koo ammas galateeffadhu Rabbiin, Rabbiin sirriitti galateeffadhu, dhugaa Waaqayyo. እና Waaqayyoon baga si baasee, Tigee koon siin jedha. እና uummata keenya, obboloonni akkasuma mana namaa keessa jirtan, daa'ima eegdan, dhugaa Waaqaan akkatti sodaadhu otoo argitanii. Dhugaa, yeroon kushiinaa hojjedhu yoo daa'imti na bira dhufte, waan an hojjedhu sana nan dhiisa, nan dhaaba bakka. Maaliif? Baay'ee tokkoon sodaadha. Kanaafiyyuu obboloonni mana namaa keessa jirtan, daa'ima eegdan, nyaata hojjettan, sirriitti of eeggadha. Sirriitti of eeggannoo ofii keessanii godha. Dhugaa Waaqayyo, dhugaa baay'ee tokko ulfaata. Keessattuu balaan gaazii, balaan balaa nuti xiqqaan hin jiru, garuu dhugaa Waaqa daa'ima sana Rabbiin baga ishiidha baaseef, qabeenya sanas baga Rabbiin ishiidha baaseef. Dhugaa Waaqayyo, nagaadhaan jaalalaan akkuma kolfitetti Waaqayyoon nagaan maatii keetti si haa galchu. Naa uummata koo, akkas isin jedha. Tigee koo, Waaqayyoon baga si baasee. Irra deddeebiidhaan dhugaa ammas Rabbii kee galateeffadhu, fuuldura kee Rabbii kee godhadhu. Rabbiin kiyya si faana haa ta'u. Of eeggannoo godhaa, of eeggannoo godhaa. Waaqayyoon faana isinirree of eeggannoo godhaa, uummata keenya. Dhugaa ijoollee mana namaa keessa jirtan, gwaada namaa keessa jirtan, baay'ee tokko ulfaata. Innaa Tigee koo, Waaqayyoon ammas baga si baasee siin jedha. Haadholee too, ammas Rabbiin koo deddeebi'ee si haa eegu. Harka keerree, qaama keerree kan gubate ni fayya, abshiruu ni fayya. Innaa Rabbiin si haa eegu. Biraan nagaan share share godhaati. Dhugaa Waaqayyo baga si baasee siin jedha. Haadholee koo, dhugaa Waaqayyo baay'ee tokko ulfaata. Baay'ee tokko ulfaata dhugaa dubbachuudhaaf, balaa akkasii jalaa bahuu jechuun. Kanaan duras gwaddanyaan kiyya tokko, dhugaa Waaqa, as bakkuma nani jiru kanatti mana warra namichaa kan hojjettu, balaan akkasii ishii immoo gaaziitti fanadda'e, dhugaa Waaqayyo jechuudha. Gaaziitti fanadda'e, balaa akkasii jalaa baate. Waaqayyo yoo nama eege waan hunda jalaa bahu. Baaqilaa lafa jalaa baatee nama godha Rabbiin. Yoo Waaqayyoon ofii qabatan, yoo laphee qulqulluu qabaatan, ammas laphee qulqulluu qabaadha, namaaf yaada. Inna waliin arrabsina, walirratti hin duulina, waliin arrabsina. Dhugaa ammanuma kun ola ammasuma. Otoo namni kun nu biraa dhabame ammasuma. Kanaafiyyuu in ulfaata. Kanaaf walirratti hin duulinaa, walirratti hin jedhinaa, gocha badaa walirratti hin raawwattinaa.